Dr Nafyad Getu yookaan akka abbaa cabsaa nutti himee yaadan muudannoo qabdu. Na argitee Dr Ammuma kana beekamaadha mucaan afaan Oromoon beektu albeema baasuu kee maamnutti nannee yeroo baay'ee waa'ee qaama saalaa irratti xiyyeeffatta waa'ee mudhii gadi irratti xiyyeeffatta maal jechuudha kun duba Dr Nafyad si nanjee yaa duba wanni sun dhuguma cabaa jedhee qaama saalaa isaa harkaan qabatanii itti agarsiisu lallaafaadha jechuudha garaan irraa fadhu muudannoon addaa dhimma kana irratti si mudate yookaan gaaffiin kolfaawwanni addaa asirratti si mudate maali? Daa'imni sun borbaree abdii biyyaa ta'uu kan danda'u yeroo kanatti ta'uu si gabbisiisa. Obbo Baqqalaa Garbaatii fi Jawaar Muhammad keessaa tokko filadhu yoo jedhamte dirqama yoo sitte kam keessaa filatte? Maaliif ani qophii filannoo godhu jalqabumarraa akka yaadamni isaa dogoggora yaadamni akkana. ORAZI Top Ten. ORAZI Top Ten. Yoo yaa shamar kafuun akkam jirtu naa qabdu sinin jechaa hordoftoonni ORAZI show idil addunyaa gubbatti argamtan. Hordoftoota sinin jechuun kiyyeeyyuu natti ulfaata isin anaaf maatiidha. Maatiin ORAZI show baga nagaan dhuftanii warroonni chaanalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun eegalaa sagantaalee babbareedoo iddoo asirraa argachuu dandeettu waan nama ajaa'ibu piraankilee artiistota Oromoo namoota beekamoo Oromoo kan nuti piraankii goone asirraa daawwachuu dandeettu sagantaalee asiin dura hojjenne irraayi. Akkasumas sagantaalee bashannansiisoo sagantaalee akkasumas sagantaalee ORAZI hot topics akkasumas interview namoota beekamoo kan asiin dura goones daawwachuu dandeettu. Har'a keessummaa jabaa tokko isiniif qabadhee dhufe keessummaan keenya har'aa kun eenyudha? Eenyu keessummaan keenya har'aa kun? Keessummaan keenya har'aa kun nama beekamaa Oromooti, nama bu'aa guddaa dhugaa dubbachuu fi yeroo hojii isaatiin alatti akkasumas bilisaan uummata keenya sooshaal miidiyaa gubbatti waa'ee fayyaa nama barsiisaa jirudha. Akkasumas ammoo waa'ee dhimma namoonni hedduun kaasuu saalfatu keessattuu waa'ee saalaa kana kaasuudhaan sirrii malee barnoota namaaf kenna. Namni keenya ammoo hedduun waa'ee kanarratti saalfataa sirrii malee qaana'a. Keessummaan keenya kan har'aa abbaa cabsaa, abbaa caccabsaa, abbaa shambaqqoo, abbaa qarqahaati. Akkasumas nama qoosaallee sirrii danda'u keessummaan keenya har'aa Dr Nafyad Getuti. Dr Nafyad Getu wajjin gaafii 10 dhiyeessaa fi gaafii 10 kanaaf deebisaa naaf kenna jechuudha. Mee garuma gaafii deebii kanatti isin dabarsaa share like comment subscribe godhaa isiniin jedhaa ulfaadhaa gara gaafiif deebiitti haa deemnu amma. Dr Nafyad baga nagaan dhufte gara qophii ORAZI Top Ten ORAZI show qophii Top Tenidha. Qophiin Top Ten kun namoota beekamoo Oromootiif gaafii 10 dhiyeessinaa fi gaafii 10 gaafii ciccimoo jennee yaannu dhiyeessinaa fi akkasumas boruu gaazexeessoo OMN Faayisaa Ilaasiniif dhiyeessinaa isii wajjinis turtii goonee jirra. Zaakka Dirduubii aktiivistii miidiyaa hawaasaa nama OMN gubbatti isaa 24 uummata tajaajilaa jirudha. Itti aansee artiist Habtaamuu Lammuu akkasichaatti itti fufna. Amiin Dubroo namoota beekamoo hedduu wajjin turtii goonaa isiniif dhiyeessinaa. Har'a immoo baay'ee qophii ORAZI Top Ten kan artiist Shimallis Abbaabuu irraa eegalle qophii artiist Shimallis Abbaabuu wajjin goones duuba deebitanii ilaaluu dandeettanii Dr Nafyad Getu baga nagaan gara ORAZI Top Ten dhufte. Gaaffii jalqabaa siif dhiyeessa Dr Nafyad gaaffii jalqabaa siif dhiyeessa gaaffiin jalqabaa Dr Nafyad eenyu? Mee waa'ee keetii nutti himi eessa dhalattee eessa guddattee maal barattee amma eessa jiraatta kana nutti himi gabaabumatti waa'ee keetii. Naaf fedhuu keessaniif galatooma. Gaaffiin jalqabarreeru Dr Nafyad Getu Dhugaasaa Bijigaa jedhama. Ani kan dhaladhee Oromiyaa bal'oo lixa Oromiyaa godina Wallagga Ba'aatti kan dhaladhee. Haalli guddina kootii haala guddina namoota kaan irraatiin wanti adda jechiisu hin jiru. Abbaan koo barsiisaa ture. Haati koo hojii daldalaatti hojjechaa turte. Egaa abbaan koo hojii barsiisummaaf deemee haati koo Wallagga lixarraa dhuftee achitti wal baranii waan jedhan jedhanii dhalan jechuudha.
gabaabumatti haalli guddina koo kanadha. Akkuma nama kaanii maatii koodhaaf mucaa hangafaatii, mucaa duraati. Egaa mucaa hangafaa yeroo taatu yookiin immoo mucaa duraa yeroo taatutti responsibility guddaa sirra jira. Ijoollees booda jiraniitiif immoo fakkeenya ta'uu qabda waan ta'eef more of akka warra kaanii taphadheen guddanne jechuu hin danda'a. Haalli guddina koollee akka ijoollee yeroo ammaa kana osoo hin taane more maatii koo gargaaraan ture jechuudha. Inni kan biraa amma eessa jiraatta kan jedhuu fi amma kan hin jiraadhu gara baha Itoophiyaa magaalaa Harar jedhamtu magaalaa Harariin jiraachaa jira. Haalli barumsa kootii mana barumsaa sadarkaa lammaffaaf qophaa'inaa magaalaa Naqamteetti fudhadhee sadarkaa barnoota olaanoo yookiin immoo yuunivarsiitii Haromaayaatti by Doctor of Medicine dhaan eebbifamee 2000 akka lakkoofsa akka Gregorian calendariitti yookiin immoo akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2011 kanan yuunivarsiitii seenee bara 2017 yuunivarsiitii Haromaayaa irraa eebbifamee achuma yuunivarsiitii Haromaayaa irratti hafee achirraatii akka ogeessa fayyaa yookiin hakiima waliigalaa fi akkasumas immoo akka barsiisaa yuunivarsiitiitti hojjechaa jira jechuudha. Kanaaf amma yeroo ammaa kanatti hakiima waliigalaaf barsiisaa yuunivarsiitiin hojjechaa jira jechuudha. Dr Nafyad Getu ulfaadhu galatoomii haala Dr Nafyad Getu eenyu akka ta'e daqiiqaa muraasa keessatti nu ibsitee irtaati daqiiqaa muraasa keessatti nu ibsitee ulfaadhu galatoomii siin jenna. Gaafiin kiyya kan lammaffaa maal seeta Dr Nafyad? Mudannoo addaa qabdaa mee nutti himi? Mudannoon kun ammoo mudannoo nama bashannansiisu mudannoo kolfaa yoo ta'e irra filatamaadha. Kanaaf mee mudannoo addaa qabdu nutti himi Dr Nafyad Getu yookaan akka abbaa cabsaa nutti himi. Kan biraa mudannoo addaa kan isin mudate mudannoo ati nuuf qooduu barbaaddu kan jedhu irratti dhiyooma kana wanta na mudatan sitti hima. Tarii suuraa isaa agarsiisuu dandeessaa. Oromeems irratti meems tokko natti hojjetanii turanii. Yeroo baay'ee egaa postii an godhu baay'inaan waan hordofanii fi suuraa sana naawolum jedhamatu fakkaata mucaan hojjete suni akka Dr Nafyad Getu ni walbeem jedhanii ni cabaa ni jigaa wal keessatti hafuu kan jedhu jechuudhaan track number itti baasanii turanii akka tasaatiin rifeensa mataa koo sirreeffachuudhaaf hin deeme as magaaluma Hararitti iddoon itti sirreeffadhu baay'inaan qaba. Na argitee Doktor ammuma kana beekamaadha mucaan afaan Oromoon beektu albeema baasuu kee maaf nutti himne lamnaan laggar kanam ይሄን ያህል ሴሌብሪቲ ላይ እንደምናምን አይቻልም ይችላል አፋፋና ማራ ይሮሰና ማሪዳ ዱጉማ አልቤማ ወስሪት ፈካቴ ጆሌስ ሰሚም ሶጂተ ኦሮሚም ስራቲ ሼር ዲሽ ብረጌ ወንትኩኒ አከተሳተ ይሪያንሽ ነው ሼር ጎነና አርጊቴ እና ሞነት ንራፈዱ ከና ከነማ ወልቀበቴ ኤርጎ ፖስቲ መጣን ሲቦዳ የሩባይ ማናያላን ኩብሰቶታ ያሉቲ yommuu isaan dhufanii dhukkubsataan tokko dargaggeessa wayitii dhumarratti erganii yaalee booda keessummeessee Dr Nafyad Getu jedhamana nee hay duba Dr Nafyad si naan jee yaa duba wanni sun dhuguma cabaa qaama sana sana kan Dr Nafyad kolfaan fixe baay'ee Oromeems jechuun namoonni tarii hin beekne fi peejii feesbuukaatti wantoota kolfaa wantoota kolfaatu achirra jira suuraalee babbareechuu namoota beekamoo Oromoo kan jechuun waan kolfaatti meemsiin kun addunyaa irratti waan beekame kanaaf achirratti suuraa Dr Nafyad yeroo hedduu meemsi irratti hojjetama kanaaf hedduu namatti tola namni feesbuuk irratti waan beekaniif qaamanillee arganii abboonni sun hin cabaa meeshaa isaa qabatee itti mul'ise. Dr Nafyad miskiina kiyya baga rabbi si baase. Okay, Dr Nafyad gaafin itti aanu kanan siif qabu guyyaa itti gadditee fi guyyaa itti gammadde nutti hime. Dr Nafyad guyyaan inni itti gaddee fi guyyaan inni itti gammade nuuf hime.
Okay. Gaaffii taanu guyyaan itti gammadde yookiin immoo guyyaan itti gaddite jira kan jedhu. Egaa kan irraanfanne guyyaan itti gammade gaafa eebbifamedha. Guyyaan itti gadde immoo gaafa firiin qormaata kutaa 12ffaa seensa yuunivarsiitii beesanadha. Maaliif rakkoo teeknikaa uumameen dogoggoraan fiildiin fi yuunivarsiitiin guute kan nama biraarra ilaa guutanii qabxii osoo hin qabu. Yani hawwiin koo ijoollummaa kaasee ogummaa meedikaalaa kana yookiin ogummaa fayyaa kana ture. Garuu rabbi faagalatu egaa dhumarratti naaf milkaa'ee naaf sirraa'eera. Yeroo sana baay'ee gaddee tureen sadarkaa mataa dhukkubsachuutti illee ga'een ture yeroo sana jechuu barbaadeeni. Dr Nafyad Getu gaafa inni itti aanu maal jedha celebrity crushing kan kennu jechuun fakkeenyaaf ijoollee daa'ima taanee namni nuti TV yoo dhiira taane dubartii irraa yoo dubara taane immoo dhiira irraa nama beekamaa tokko nu jaalannu jira beetanii kama yookaan fuudhu yookaan itti heerumuu barbaannu jira. Nama kana gaafadhee na eenyu namni kun jechuun nama gaaf xiqqaa yeroo televezyiina faalaallu nama nu jaalannu jira beetee dhiira taanee durballee taanee warri durballeen jechuudha. Kana gaafadheeni eenyu namni atin fedhii akkasii qabduuf gaafii kana siif dhiyeessuu barbaada. Eenyudha namni akkasii siif? Oromoo keessaadha. Oromoo keessa actually warra adii kanarraati celebrity crushing koo. Oromoo keessaa miti jechaa jira gubbaan kun badii fide kun inni illee laalame namatti murteessina kun inni illee dhiqqeen numarrayyuu Dr Nafyad warra fiilmii hojjetan tarii warra muuziqaa hojjetan ta'uu ni mala. Dr Nafyad wayi beewan seemoo shakiiradha. Gaafin kiyya kan itti aanu Dr Nafyad gaafin an siif dhiyeessu kitaaba barreessitee jirta beektee waa'ee fayyaas uummata barsiisaa jirta. Kanaaf maaltu si kakaasisin jechuu barbaada. Muudannoon addaa dhimma kana irratti si mudate yookaan gaafin kolfaawwanni addaa asirratti si mudate maali kan jedhudha. Mee Dr Nafyad gaafii kanaaf deebii akka nuuf deebiftu. Inni taanu kitaaba waa'ee fayyaa barreessite kitaaba barreessitee itti dhiyoo kana. Yaa maaltu si kakaase kan jedhu kitaaba kana barreessuudhaaf wanti na kakaase akkuma beektu gama social miidiyaatiin telegram channelii, facebook page, youtube channelii Dr Nafyad Getu official kan jedhu nan qaba. Hawaasa assasii social miidiyaa qaban biraan ga'aa tureera. Yommuu taa'ee ilaalutti immoo waan baay'ee ilaalee hawaasni keenya ammallee haalli itti dhibeerraa of eeggatu odeeffannoonni waa'ee fayyaa irratti qabu mataan isaallee baay'ee limited kan ta'edha. Dhibee salphaadhaaf mana yaalaa dhufaa haati tokko dubartiin ulfaa tokko daa'ima baatii 9 garaatti baattee sababa hubannoo odeeffannoo dhabuurraan kan ka'e daa'imni sun borbaratee abdii biyyaa ta'uu kan danda'u yeroo karaatti hafu si gaddisiisa. Akkasumas dargaggeessa ol deemaa yommuu inni karaatti hafu si gaddisiisa. Kanarraa kan ka'e hojiin idilee koo akkuma sitti mee barsiisuudhaaf hospitaala hojjechuu irratti akka maaliif inni hawaasa biraan hin ga'u kan jedhu tarii peejii koo ilaaltettee almost within 28 days more than 1.9 million post reach dha posting ko kan reach godha jechuudha. Post reaching ko nama miliyoona tokko tuqaa 9 ol kan ilaalu hojii tokkotti. Kanaaf akkuma beekamu yoo ilaalte biyyoonni guddatan tarii biyyoota guddatan baay'ee isaanii Google irraa afaan isaaniin barreeffamee waan jiruuf odeeffannoo fayyaa salphaatti Google godhanii argatu. Gara fuulduraatti irratti hojjenna kun akka inni afaan Oromoo illee akka galuu fi kanaaf hawaasni keenya immoo dhaadannoo afaan keenyaan fayyaa keenya kan jedhu kitaaba faaya fayyaa kan jedhu kin immoo miidhagina fayyaa keenya jechuudha kana barreesseen uummata biraan godhaaf yaaleera. Biyyoota alaatti illee USS, UKs, Saudi Arabia, United Arab Emirates iddoo garaagaraa keessa facaaseera kitaaba kana even namoonni biyya keessaas baay'ee jaallataniiru. Egaa mudannoon garaagaraas mudate yommuu kitaaba kana maxxansitu yeroo takka beekumsi xiqqoonis baay'ee rakkisaadha. Dhugaa dubbachuuf kitaaba kana barsiisonni koo jiru, piroofeesoroonni baay'een jiru, Ministry of Science and Higher Education irraa kitaaba koo ilaalaa turanii naa bilbilanii kitaaba hin kennan yeroo isaatti fudhatan jiru jechuudha. Namoonni xiqqooma waggaa tokko lama ogummaa fayyaa kana baratan tokko immoo maalla nutoo beekna nun barbaachisu kan jedhan jiru jechuudha baay'ee isaanii. Egaa beekumsi xiqqoo rakkisaadha jechuu barbaadeni wantoonni kun na mudataniiru.
kana wal qabatee jechuudha. Yeroo baay'ee waa'ee qaama saalaa irratti xiyyeeffatta, waa'ee mudhii gadi irratti xiyyeeffatta. Waa'ee kaanii hin barsiiftu jechuu kiyyaa miti. Garuu moora immoo even attention guddaalleen kan dhufe as booda natti fakkaata yoo dogongoruu baadhe waa'ee qaama saalaa irratti waa'ee mudhii gadi kana irratti xiyyeeffatta. Hawaasni keenya immoo hubannoo inni waan kana irratti qabu sirrii malee laafadha. Akkamitti cabsitee akkamitti waan kana cabsitee gadi baaftee hojjechuu eegaltee dubbachuu barreessuu eegaltee maaltu si kakaase chaalenjiidhaan yookaan qormaanni as keessa si mudate jiraame nutti Dr mudhii gadii siin jedhu namoonni hedduun mee asirratti yaadni ati hin qabdu maal Dr? Inni kan biraa waa'ee qaama saalaa dhiiraa irratti yeroo baay'ee wantoota namoonni barreessan irratti xiyyeeffata. Akkasumas immoo itti seentee barreessitaa kan akkamitti ilaaltaa kan jedhu gaaffii naa kaafteetta. Dhugaadha yeroo baay'ee maalla waan tokko jira beektaa safuutu jedhamu jechuudha. Fayyaan safuus hin qabu saalfis hin qabu. Maaliif nan ilaalan ture peejii koo inboxiin galan almost more than 500 per day guyyaatti kan galu baay'inaanii walqunnamtii saalaa irratti kan xiyyeeffatedha gaaffiin isaa jechuudha. Maaliif namni keenya mana yaalaa deemuun sodaata. Himatachuun sodaata. Yommuu mana yaalaa nu bira dhufu mataa isaa waan tokko dubbachuudhaaf bakka sagalaannaa wantoo gola dhukkubaa jedhee jechuudha. Kanaaf hospitaalas immoo argina keezii baay'ee argaa oolla. Yeroo baay'ee wantoonni kunniin maaliif hin barreeffaman afaan keenyaan kan jedhu irratti xiyyeeffadhe. Kanarraa hankee ittuman seeni barreessuun jalqabe jechuudha. Moor namni baay'een kan yeroo baay'ee Dr mudhii gad qofaa irratti xiyyeeffata. Kan si arrabsullee jira baay'isee. Yusii rakkisaadha. Maalla yeroo darbe waan tokko maxxanseen ture. Yeroo baay'ee nama ta'e tokkotu safuu beekii safuu eegi waa'ee kana maxxansitaa jedhe kan egaa iddoo sana yoo dhukkubee Oromoon safuu qabaa kun dhukkuba jettee akka dhufne kan jedhu deebii akkasiin kenneefi ture. Dhuguma yoo ilaalte maalla wantoonni akkasii gaa'ela jechuun fayyaa dhukkuba baay'ee fayyaa jechuun fayyaa hawaasummaa fayyaa maatii gaa'elli tokko fayyaa qabaachuu qaba. Maatiin tokko fayyaa qabaachuu qabu. Naannoon hawaasni tokko fayyaa qabaachuu qaba. Fayyaa jechuun fayyaa sammuudhaaniti. Kanaaf fayyaa hawaasummaa fayyaa maatii irratti xiyyeeffachuu qabna kan jedhu. Kun waan salphaa miti argitee daayivarsiidhaaf hiikaa gaa'elaaf baay'inaan namoota baay'ee saaxilaadha wanti kun jechuudha. Kanaaf wantoota akkasii kan nuti barreessuuf kan barreessu irratti xiyyeeffadhuuf waan kanaafidha. Baay'inaan nan barreessa argam peejii irratti barreessuu jalqabee waggaa afur guuteera garuu namni yaa moor isaan na beeka kan jedhudha. Ammallee taana wanti boodatti nu deebisu hin jiru. Fayyaan saalfiis qaaniis hin qabu kan jedhu yaada kun dabarsuu barbaada. Oke Dr Nafyad gaaffileen itti aanu gaaffii ulfaataadha jedhee yaada. Lama keessaa tokko filatta. Lama keessaa tokko filachuun dirqama lama keessaa tokko filatta. Namoonni waliin si buusu fi miti garuu ammoo tokko keessaa filachuun dirqama waan ta'eef namoota lama siif dhiyeessa. Namoota lama siif dhiyeessa. Namoonni lamaan jalqaban siif dhiyeessuu obbo Baqqalaa Garbaatii fi Jawaar Muhammad keessaa tokko filadhu yoo jedhamte dirqama yoo sitte kam keessaa filatta? Maaliif ani qophii filannoo godhu? Gaaffiin taanu gaaffii baay'ee ulfaataadha. I don't know. Yaa hin beeku. Namoota kanneen keessa inni jaallattadha. Dhugaa dubbachuudhaaf nama hin jibbu. Garuu moor baay'ee inni ajaa'ibsiifatta baay'ee inni tola kan jedhu yoo keedha. Jawaariif Baqqalaa keessadha. An dhugaa dubbachuudhaaf eenyuun hin qixxeessu lawaan sana baay'een jaalladha. Personally baay'een jaalladha. I don't know yoo tokko keessaa filadhutti egaa moor Jawaar kan jedhu nan filadha. Baqqees baay'een jaalladha eenyuun jaallatti. Lammaffaa si gaafadha. Dr Lammaa Magarsaatii fi obboleen Colataa keessaa tokko filadhu Dr Nafyad dirqama filachuun. Lammaffaan Lammaa Magarsaaf politika kana hin jenne garuu Lammaa Magarsaaf obboleen Colataa keessaa Dr Lammaa fi obboleen Colataa keessaa hin jaallatte kan jedhu sitti mee lamaan isaanii naaf qaaliidha. Garuu filadhu yoo naan jette filatta.
Ani dursee yeroo daa'imummaa jiru kanan baree kanan beeku boleen colataa baay'ee ajaa'ibsiifadhaan ture. Filee ulfaataa naa deebisaa jirta baay'ee ka itti aanume artiist Xiqqaa Tafariitii fi artiist Keekiyyaa badhaadhaa keessaa tokko filadhu. Xiqqaa fi Keekiyyaa keessaa kan jedhu gaaffii akkasii garuu gaaffii baay'ee cimaadha baay'ee gaaffii yeroo filannoof rakkisu jira. Utuu af baan jiraate af baa lamaan isaanii jalqaba irratti julunfadhee filadha. Lamaan isaanii naaf qaaliidha. Garuu mor eenyuun dinqisiifatta wette Xiqqaa Tafarii baay'een dinqisiifadha. Gaazexeessaa Ab Guyyoo Wareew Abbaa Jirmaatii fi gaazexeessaa Abiraam Birruu keessaa kan filatta? Nama waliin si'uus. Ab Guyyoo Wareew fi Abiraam Birruu gaazexeessuun kunniin gaazexeessuu jajjaboo Oromoon qabdudha baay'ee. Guyyoodhaa fi Abiraam Birruu lamaan isaanii baay'een jaalladha. I don't know Abirish sin jaalladha Guyyoo sin jaalladha. Moor garuu an assantii isaa fi jecha biyya isaatiin baay'ee kan ajaa'ibsiifadhu Guyyoo Wareew. Okay, galatoomii ka itti aanu immoo Dr. Alii Birraatii fi artiist Nuwoo Goobanaa keessaa tokko filadhu. Alii Birraa fi Nuwoo keessaa Alii Birraa nan jaalladha lamaan isaanii sitti meera. Artiist Hirphaa Gaanfureetii fi artiist Daawitee Mokonnin keessaa tokko filadhu. Hirphaa fi Daawitee kan jedhu keessaa eenyuun Daawitee Mokonnin. Daawitee filadhu. Okay, Shukrii fi Kadir artiist Shukrii Jamaalee fi Kadir Martuu keessaa tokko filadhu. Shukrii fi Kadir keessaa lamaan keessaa nuti hin jaalladha. Shukriin baay'ee ajaa'ibsiifadha. Amma Doktor gaaffii jabduu jedhee yaadu si gaafadha. Dr. Nafyad Getu fi Dr. Nuraddiin Lukee keessaa tokko filadhu. Amma booda Nuraddiin waa wal dubbiftan natti hin fakkaate yoo isa filachuu baatte maraafuu mee kam deebiftatin ilaalla. Amma garubbiin Dr. Nafyad fi Dr. Nuraddiin Lukee keessaa eenyuun jaallatta eenyuun ajaa'ibsiifatta. Nuree baay'een jaalladha. Garuu immoo ofii koo caala nama tokko jaalladhu. Sorry Dr. Nafyad. Gaafiin itti aanu gaafii maal jedhanisi gaafii harree xiqqoo fi harree guddoodha. Gaafiin itti aanu Doktor gaafiin ansi gaafadhu OBN fi ETV keessaa tokko filachuun dirqama tokko filadhu. OBN fi ETV keessaa eenyuun? Dirqama. Garuu lamaan isaanii I don't like them. Sorry. Garuu dirqama filadhu tokko. Egaa rakkisaadha. Utuma fili jettanii ETV. Okay, gaafiin itti aanu gaafii dhumaanatti fakkaataa OMN fi OBS keessaa tokko filadhu. OMN fi OBS keessaa. Gaaffii cimaan takkaa arginu lamaan isaanii jaalladha. OBS maal jedhee OMN sagalee uummataati OBS qophii paartii seenaa baloo Oromoo barsiisuu jihetti TV badaa ilaalu ifama guddaa garuu moor lamaan isaanii baay'een jaalladha OMN. Akkasi Dr. Nafyad Getu turtiin wajjin qabaatte fi ulfaadhu galatoomii siin jedha gaaffii deebii har'as wajjin goone ORAZI Top Ten asirratti gabaabsa. Ulfaadhu Dr. Nafyad. Galatooma gaaffiin ture kana ture yeroo qabaachaa ture hundumaa ulfaadhu. Tole akkuma argitan gaaffii deebiin Dr. Nafyad Getu wajjin goone kana fakkaata akka ittiin bohaartan akka waa irraa barattan abdii guutuu qabna. Chaanalii kana subscribe itti roobsaa isiniin jenna. Subscribein oluma deemaa jira ulfaadhaa isiniin jedha. Wanda yaada qabdan nama amma already kamurtaa'ee gaazexeessituu OMN Faayizaa Iliyaas itti aansee isiniif dhiyeessa. Achi booda Gammadaa Waariyaa achi booda nama wannaan gadhiisa stepping gadhiisa. Artiist Habtaamuu Lamuu waliinis turtiin goona already beellama qabannee jirra. Galatooma ulfaadhaa isiniin jedha. Subscribe kana mee ila girritti godhaame akkuma girri sanuun jedhan san itti girrisiisa. Sagantaalee wal fakkaata akkasumas waan adda addaatiin ka walitti deebnu ta'a.
viidiyoolee amma akkanatti hojjennu kanneen hojjennee I think torbaan lama guyyaa 15 keessatti guyyaa tokko torbaan lama keessatti guyyaa tokko komentii isin barreessaniif deebii isiniif kenna gaafii isin qabdan waan hundayyuu waan hundaafuu deebii isiniif kenna komentiilee hin dubbisa baay'ee komentii isin YouTube kiyyarra gootan takka lama jedhee sirri hunda mara takkaan dubbisa galatooma wal ulfaadha isinin jedha sagantaaleen kenna kaytuuf ta'a amma immoo maaliif akkanatti isinii deddeebi'e beeytanii amma biyya alaa kana amma jechuun amma kirismaasidha gara torbaan lama boqonnaa qaba amma guyyaa 10 na hafe kanaaf haga amma boqonnaa qabu kana daddafee viidiyoo isinii waraabaa jira ulfaadha galatoomaa naaf jiraadha babbaay dhumarratti waan isiniif dhaamu tokko yoo jiraate ama rabbi amma viidiyoolee YouTube irraa fuutanii Facebook irratti maxxansuu dhaaba am Facebook hin qaba Facebook yoo viidiyoo maxxansuu barbaade viidiyoo kana fuudhee Facebook irratti maxxansuu yoo barbaade am maxxansuu hin danda'a viidiyoo namaa fuutanii ammoo Facebook gubbatti yeroo maxxansu wanni isin argattan maali an nama viidiyoo kiyya fuudhee Facebook irratti maxxansu viidiyoon kiyya waan ta'eef Facebook at emailii godhee Facebook keessan isin harkaa cufsiisuu danda'a easy dha jechuudha viidiyoo kiyya fuutanii social media gubbatti warri maxxansan viidiyoo eenyuyyuu am Facebook hin qaba Facebook irratti maxxansuu hin danda'a garuu ammoo YouTube wanni banneef Oromoon gargaara YouTube's dhufu qabdi warra kaan warruma bashaamee sirri laala YouTube gubbaa jala gootanii jiranii nus gara YouTube dhufu qabna yoo dandeettan linkii isaa share godha yoo hin dandeenye ammoo dhiisa ulfaadha galatooma isinin jedha nagara naaf jiraadha hedduu isin jaaladha